Dhagaa gaaffii tana namni harkate wallahi shillimaa tana biraa qabaa, dhageeffadha. Nama meeqaan wal biriirra? Taakka, lama, ana sadii, duniyaa wajji afur. Aya. Gurbaan eessumni ummaa tiyyaa dhale. Gurbaan eessumni ummaa tiyyaa dhale anaaf maal tahaa? Waan jedhu. Garee jira naa hime. Akaakaa. Akaakuu. Akaakuu jedhe, akaakaa sun jedhe. Akaakaadha. Wallahi bila ma garanayo. Ana gabra beekaa kan wanni Waan hin hima. Hin beeku. Alaal. Eessuma ummaa tiyyaatu ummaa tiyyaaf eessuma ka ta'u, eessuma dhugaa ka ummaa tiyyaa, eessuma haadha tiyyaa jechuun isa san dhale. Eessuma Isii san dhale. Aa, gurbaa jennu fakkeenyaaf yookaan intalallee haa jennu. Ummaa teetii fi isaa walitti dubri. Lala dubrii jechuun Eessuma ta'aa. Eessuma ta'aa fi jee. Lala ummaa tiyyaaf eessuma ta'a. Isaa ilmoo kan. Eessuma kiyya san eessuma ummaa tiyyaa santu gurbaa san dhale. Hin beeku ani. Isin galle amma? Isin galle isinoo? Ishi, gurbaan sun ummaa keeti maal ta'a mee? Eessuma ta'aa. Gurbaan sun ummaa keeti maal ta'a? Obboleeyyi. Wai, an waa inni waa isaan walataa iddoo isin gaafa jaaladha isin himaa isin formaata as kannaa dhaan ifuu hin beeku. Ummaa keeti waan ta'u. Nuti wallaali hayya. Ummaa tiyya eessuma ta'a? Ummaa keeti eessuma ta'a. Eessuma ta'a. Ka ummaa tiyya eessuma ta'a santu isa dhale. Eessuma malee ta'utu mucaa san dhalee. Eessuma ummaa tiyyaatiitu gurbaa san dhale. Gurbaa santu intal san dhale. Gurbaa santu maasii intal san dhale. Nuti tun fagaatte haa. Isin nama laata isin sana nama laata. Ta gurbaan eessumni ummaa tiyyaa dhale san gurbaan isaa dhale. Intala. Kana dhagaa. Ay. Ati gaafa Wallahi hin dandeenyu, tana dheertuudha. Obbolee lala. Eessuma ummaa tiyyaa jechuun gurbaa dhale. Gurbaan. Naa galtee hin dandeenyu. Gurbaa santu maasii fuudhee intala dhale. Intalli san maal naa taati? Qaadima. Astaghfirullah. Hin beekne malee seensa. Haaboo sii taati duuba. Duniyaa atoo hin beekne mantan. Wallah fageenya akkanaa. Hin beekne matis. Ayyaa. Waan akkanaatti isin commentiidhaan deebisuu qabdan. Ilma eessumni ummaa tiyyaa dhale. Isaatu intala dhale, intal san maal naa taate? Inni sanoo maal naa ta'a? Deebisee adaba as kennaa. Adaba adaba.